Kabajamoo hordoftoota chaanaalii koo kutaa tokkoffaa fi lammaffaan yeroo darbe qubee qeenxee gurguddaa fi xixiqqaa afaan Oromoo waliin ilaallee jirra. Har'a immoo qubee dachaa gurguddaa fi xixiqqaa afaan Oromoo waliin baranna. Jalqaba irratti qubee dachaa gurguddaa afaan Oromoo waliin haa ilaallu. Cha, cha, cha. Dha, dha, dha. Nya, nya, nya. Pa, pa, pa. Sha, sha, sha. Sa, sa, sa. Za, za, za. Qubee dachaa xixiqqaa afaan Oromoo waliin itti fufnee haa ilaallu. Cha, cha, cha. Dha, dha, dha. Nya, nya, nya. Pa, pa, pa. Sha, sha, sha. Sa, sa, sa. Za, za, za. Namoonni dhuunfaan barachuu barbaadan nuuf bilbilaa.